عندي هرمون جدا نتردد، كان جدا يشيل مقبولتي كان كياس كي هو اصبعي اني وابلي سنه هرمون جدا اصبعتي سنه بجد كيف ايه اني وما بلي سنه دي تشرب بلي سنه ما لي خروج بلي سنه باتي ما تي باسي ما تي يعني سنه نعمل مرمي ودن بس نعمل مرمي إيمان أنا فايز في اليوم أنا بطل الفندق أكيد جدا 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 إيمان جدا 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 إيمان مال مال واي كان دوما مال كاسكاسا سي في تشيس كان جيت تشاجو اك اورومو تو كنت نمني كون اندويني دا بكا يا ده كان كي كان نتي متي سو باب دوغا كفسا يا تي غرك تي دكي سغري تي ايمان اسيتي ما اك اوبو ما تا اك اورومو تي دوبا تا اورومو ان رومو كتا كو دتو كو ايجو كوتي ايجا كوتي بكا دومي انا برات تي سغندا كارا غندا دي ما منا غندا اسكيسك مني دمن واي غندا كاسو في متي بار تعالن هركا دي غتي جناني ادغار ربي وانت كو غتون دندينو راكو تما كبتي بكا غافركو ادي واركو دوبدا جدان وان در غولا كي سرتامي كدي باستاني دوبتا اني سينا براتي بر نو حد اكا جچاجرو دينيا كدينا تينو فيتا جاو سامي اتانو جني مده وان براجچانجو يا حدا دي كان كي سينا جيزيني صراحه دابتو سغلي تاني جدا رملي اتي اينو ني اتي كانا اتي كانا ما نغلچ guddi faccia yuto ite koromoni kotti wogame ga guddi sere guddi se kayeni mo gadi basi ajje sen jodo barana amma bushi dallake yuto kwajje sere ani akkani dum barba bali foromo guddi se barnya to romo qallaba romo guddi te to rom guddi ne namu ko into cycle faje kam narra saya to bhai so psychology ke sab balli saya da bhai to adu miti bad miti waromo si jammar ajje chani amanno ma kiye basitti fakkate ila atum ti kenketi yo daqitin facebook ummata isa wajjin jiru dinchu ummata gurba kana wajjin jiru wani san jidani matan sanifi wani ni jide matan sefi duga jirtu daqi addaba fakkan duga kana murma jira duga kana opsi opsi tiya atoro ummata isa mana basu ari satte jasta duga kana hamma addabas nuti jedan ana tsalan haddu un jinne legeta duga ku hamma addabot waye disa hata u duga kun addabaye jira akinni jedu fakka manni inni wajjin jiru jedu walada jicci ko kanu akei sadalante te sabate ati naftanya ati mari nan jicci ndende sen orumma ko sinna finkenni taneshi imam bari orumma situ fisna sarraf honan jenne nuti harka digati namalubbu nawabasi chalani jannan made oromo oromo amma sagale tawafe kane simulatu sagale tawul karakarina mimi wul jalla darabbu mafjadati jahadina gubdan yabbe enam wul jalla dame mi wul jalla dame wul jalla dame mi wul jalla dame mirako malto jura mi akko polati walilala waye waredu shufi erga fakko enam to kuma wazi انا دورومو ولزتين دولي ناوري دورا في منامي اجندا متكو باسي سيني لاتي جتناني سكرين جينا على برتوميري ايكو برو بيتيرا سودان داسي دولي اجندا دوبو سارا خاصا دملي اجندا سدر بزام اصلا دورومو وجن ابت لما فادمو واي يا ريت سنغت دورومو عملتي فكي سني سوبني اجندا نولاتني اجي سوبيت سوبني سمو غري تصو ታርጋት ጎለቹ ታርጋት ጎለቹ ጉጋም እቲ ከና ያደ ደበርስ ያለው ወንስኒ ከሩቀፉ ሁን ዲከን ኦርቶዶክስ ነው ማመን ተሳለ ያ ወንዲ ጎሬራ
obbolessa keenya ammoo itti godhamee sagalee ishii sirrii dhaggeeffana. Ana natti fakkaate carraa namaa dhiifama jiru. Okay. Nagaama sagaleen kun. warri yaada qabda yaada keessaa itti fufaa maakii karaan keessa natti fakkaate sagaleetti. Naga. Akka nama tokkootti jechaadha. Akka ilma Oromoo tokkootti caalaan miidhamuu qabu jedhani. Kalee isa dogongoree har'a yaa miidhamu jechuun kun dogongora guddaadha. Isa dhimma isaa isatu baata. Garuu asirratti caala irratti duuluun barbaachisaa natti fakkaata. Oromoo gaafa du'e waliin bo'a, gaafa du'e piroofaayilii wal naqatee doktorii kanarra wal butee wal buusa malee. Gaafa jiru akka walitti waliin jaalanne hundi keenyaayyuu hin beekna. Kanaafuu dhimma dhuunfaa isaatiif osoo hin taane caalaa oromummaa isaatiif sagaleen ta'uu fi qabna jechuudha. Akka yaada kootiitti jecha. Isa darbe kalee badiis hojjate, gaariis hojjate. Caalaan sagalee uummata oromooti. Caalaa eenyumtuu amma isaa namni qabsaa hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechaadha. Akka amma gandaaf osoo hin ta'in ani naannoo isaatiin deemiti ganda isaatiin deemiti. Garuu namni caalaa eegu gonkumaayyuu nama oromummaa isaa hin beekna. Nama maalummaa Oromoo hin beekne. Sa'aatii kanatti caalaa bira dhaabbachuu qabna malee caalaa irratti duuluu hin qabne. Bakka ilmi Oromoo itti miidhame tokkotti bira dhaabbachuu qabna malee badii inni kalee hojjete, gaarummaa inni kalee hojjete, kaleecha hafe hundu irratti garuu miidhamuu hin qabu namni bira dhaabbachuu qabna. Namoota yaada keessa faallessan, ofirraa gadi buusa. Isin sagalee ta'uudhaaf dhuftan malee asirratti irratti duulu qabni. Mana irratti duulamu irratti yaaduu namni qabu. Nama yaada keessa faallessanii, yaada duulaa godhanii tolchinii irratti ofirraa gadi buusa. Warroota gandaan deemanii, gandaan nama arrabsanii. Haaloo kaleechaa caala irratti ba'uudhaaf deeman ragaa tokko malee haaloo kaleechaa caala irratti ba'uudhaaf deeman ofirraa gadi buusaa. Caalli kalee badii hojjete okkee gaarii hojjete namni amma ilma Oromoo tokko caaladha Oromummaa isaatiin qabsaa hin jiru gonkuma itti dadhabe itti beela'e namichi kun. Har'a garuu dadhabe jedhee yoo harka keechaa fudhate hin mirga isaati. Paartii kamoo yoo deeggare mirga isaati garuu miidhamuu hin qabu ilma Oromoo ta'ee too bakka. Dabarsinee diinaa kennuu hin qabnu Oromoon walirra dhaabbachuu qabna. Waliif duuluu qabna, warratti duuluu hin qabnu. Yaani kan kee yaada baay'ee gaariidha. Badiin kaleessaa kaleessa darbe. Kaleen har'an ta'u. Har'a dammo leellidha yaariitii fi caalaa bultum ija keenya Oromoon eeguu qabna, sagalee ta'uufii qabna. Jarri kun tuqamuu qabu ijoolleen kunneen lamaan. Ija Oromoodha, ijoollee Oromoodha kan mataa ol qabattee deemtu uummanni irratti dawoo waan tokko tokko godhatee balleessuuf fi kaayyoos abjuus qaban waan ta'eef galaafachuuf lubbuu isaaniitti waan barbaadaniif meeknaata wayii duumanii uummata nurraa fixu jiran ijoollee Oromoodha. Kanaaf kana dammaqnee sirriitti ol beekuu qabna. Madda rakkoo kanaa isiniif muwan madda rakkoo kana waan dhiyoo jettan wanta akka uummata Oromoo garbummaa fuuldura dhaabbatee falmatu hin jiru Itoophiyaa keessa. Kan illee mirga sabaaf sablammii illee kabachiisu uummata Oromooti. Tokko yennoo qeerroo sana bara 2018 sana Jawaar akkasitti qeerroo hoogganee sabaaf sablammii tokko akka of keessatti hin xumne Tigiree ta'e Amaaraa ta'e akka hin xumne akkasitti qeerroo hoogganee jechuudha. Kuni mirga sabaaf sablammii Oromiyaa keessa jiruuf Itoophiyaa keessa jiru kabachiise jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo maddi rakkoo isaa maalii yoo kan jedhamee ilaalamu ta'e kan rakkoon kun dhufu maalii. Uummata imaama hin qabne taane jechuudha. Amma fakkeenyaaf fakkeenyaaf isin keessaa islaamni jira. Nam tokko fuuldura bu'ee yoo salaachise malee hin salaatamu jechuudha. Nam tokko qubumasaa salaata. Nam lama sadiin immoo nam tokko fuuldura bu'ee salaachisa jechuudha. Uummanni Oromoo nama isa fuuldura bu'ee isa salaachisu hin qabu yeroo ammaatiif. Maaliif bittinnaa'ee jira? Eenyu nu bittinneessa? Illiitii Oromoo warra siyaasaa Oromoo hoogganantu nu bittinneessa jechuudha. Malee uummanni wanta akka uummata Oromoo. Garbummaa fuuldura dhaabbatee falmatu hin jiru. Galatatuma alaabaa artistoota Oromootiif Hacaaluu Hundeessaa, Caalaa Bultumee hundi jaraa gootota jechuudha. Oromoodhaaf jechuudha. Oromoodhaaf cinqamuu Oromoof laffa'uu keessatti shoora guddaa taphataniiru jarri kun.
galatasumaraaf maddi rakkoo kanaa ammoo nuti akka oromoo xilliitiin oromoo kun wal diiganii kaanii uummata oromoo bittimsaanii erga bittimnoofne kaane jabaa keenya kan akka caaluu fudhatan amma mucaa kana fudhachuuf deemaa jiran jechuudha. Maaliif suutuma suuta nu fudhataa jechuudha jarri kun suutuma suuta qalawu suutuma suuta qalawu keessaa jechuudha isa ijoo ijoo isa lubbuu qabu isa sochii uummata sochoosee uummata sochoosee uummata kakaase keessaa fudhachuu barbaadu jechuudha. Maaliif yoo hamma jiminaadhaan oromoo lafarraa hin dhaana kan jedhan ta'e rakkoo xixiqqaa waan ta'eef suuta suuta mataa mataarraa yoo fuune itti milkaa'uu dandeenya kan jedhuudhaan gargaaran. Amma fakkeenyaaf gama mootummaatiin hattuu of jala naqatee Abiyyiin of jalaa qabu. Hattuu kan akka inni nuti tika hoogganu sun eenyuunni Amaaraa miti. Tika jechuun immoo lubbuu biyya tokkooti jechuudha. Tika jechuun kan lubbuu biyyattii sanaa iccitii biyya sanaa kan eegu tika. Faannoota achi jala jira achi jala namni pirezidaantii Itoophiyaatii qabee hanga tikaatti jechuudha jalata achi keessatti hoggansa bootaa guddaa qabatee jira jechuudha. Maaliif achi keessatti erga lafa jalaatiin ilmaan oromoo adamsisiisuu ilmaan oromoo balleessuu lafarraa dhala oromoo dhabamsiisuu ilmaan oromoo lafarraa qaraqsiisuudhaaf jarri kun waliigaltee qabu jechuudha faannoodhaan. Maaliif amaarri tolan jaallattu amaarri kabajaan jaallattu jedhiitti gororatu fuudha akka mallattiinaaf warra addaa jedhe lidatuudhaan inni tokko mallatti. Kabajaan feetu amaarri haga feete kabajeeti kabajaa siin kennitu yoo ija siitti gororatufte yoo ija sii keessa laalte arrasuuf jechuudha qolee sii boquutu dhaqqasite malee kun kabajuu abadan gaallaa jettee saree gaditti nu cabsite namaa gaditti nu cabsite jette jechuudha. Maaliif qeerroon oromoo gaala jira kanaaf itti walitti oromoo kun wal ta'anii nu jaarani qeerroon oromoo baaf galatii qabu daggalliin keessaa gadi baatu. Finfinnee keessaa gadi baatu jarri kun abbaan qabeenyaa fi qabeenyatiin sochoofattu Itoophiyaa keessatti yoo nu waliigaltee hin qabaanne jechuudha. Maaliif kan keenya nu diige shawaa ilmaan shawaa qofti gaa jara kana akka jara guddisa jechuudha. Nageessa nu? Itti fufi naqaama. Akkasiin olii gadiin sochoon abbootiin qabeenyaa jiraallee. Akkasiin olii gadiin sochoon ilmaan shawaa qofti gaadha jechuudha. Oromoo bakka biraa dhiisa. Akkasiin sochoon shawaa keessa jechuudha. Finfinneen shawaa keessa. Garatti sochootu hin qabdu jechuudha jirri kun. Nu yoo walii galte malee nuti abbaa biyya sanaati. Nuti haadha biyya sanaati. Nuti obbolaale malee. Nu malee jiraachuu hin dandeessu. Kan hatta mana Itoophiyaan keenya malee kan jiraa qofaa miti. Nuyi abbaan. Kanaaf immoo gorora jasiitti tufuu qabna jechuudha. Kanaaf waan nu sodaataa taaneef waan nuti gizee hunda mil'ataa birra taaseenyu waan nu waliigaltee hin qabneef nu tuffatte malee waa biraatii miti. Nuti gaallaa taanus barsiifannee qabna. Barateetuma kunoo biyya bulchaara. Kan kantiibaa ta'ee jiru barateetuma biyya magaalattii hoogganaara. Namaa gadii miti jechuudha. Inni galee kan nu facaasee kan akka nu waliin taane godhaaru illiitii Oromoo warra siyaasa Oromoo hoogganan warra kana warra Oromoo dhabamsiisuudhaaf nu ta'an malee Amaaraan kumatina wanta irratti hojjetame akka tokkoon wal ta'u tokkoon immoo Oromoo jalaa dabanii nama isaa ta'u Oromoon nu ta'u qaba jechuudha. Maaliifi ana biyyiis deeggaruufis miti marroo deeggaruufis miti maddi rakkoo jara illiitii oromoo kana warra illiitii oromoo hoogganantu oromoo bittimsaaran jechuudha. Akka oromoon tokko hin taane. Inni galee kanaaf alagaan nu tuffata kanaaf alagaan namaa gaditti nu ilaala. Tokkummaa keessaa immoo waan argamu bara 2018 sana argitaniittu waan tokkummaan uummata oromoo itti godhee sadarkaa kanaan fidee ga'ee. Injifannoo cululuqaa jechuudha. Injifannoo irratti injifannoo galmeessinee akka miliitarii wayyaanee karaarraa dabee jechuudha biyya isaatti galu. Wataaddarri jaraa jechuudha akka inni biyya isaatti galu. Nama biraatii miti kan geessee itti galche jechuudha. Uummata Oromoo bal'aa, uummata kabajaa, uummata ulfinaa, uummata gootummaa qabu, uummata garbummaadhaaf hin jilbeenfan, uummata aadaa isaatiif safuu isaa eeggatee deemu. Uummata akka uummata Oromoon argineen wallaahi dhugaa rabbii hamma inni nu bittimsee inni maqaa keenya balleessaaru warra siyaasaa Oromooti jalaan nu diigaara. Kana galas dubbaddaa jenna.
ለምን ያደረገ ነው ታውሩ ጅናረ ማኪ ያደረከ እንደታ ኢማን እንስ አጥ ቲፖ ፍነሚ ኦጂሮ ትሮናት ፈታው ባይች አንዴ ወጭ ቢና ይቻላል ካናዙ ንቲ ቶል ታኔ ለብ ታገየ ሰምቲ ቲፎ ፍቲ ሶፊ ኢትወልታነ ኢትወጥኩማ ቀባንኔ ማጋሉ ማከሰቱ ቱጃራሜ ኦሮሞን ቱ ወቀሮን ኦሮሞ ወጣቲ ማጋላገ ተጃራሜ ባዲያን ገማጋላ ተጃራሜ ማጋላን ማከሰቱ ዮሞን ግጅሩ ጃራሜ ጃሩም ሰቀባቴ ትላከነንተ ማሊፍ ዋን የቹረ ዋኒ ሞቱሙ ማጉባቱ ፈተኒ ቢሰጀሎ ኢልማንጀሎ ትደደባራም ማለቹ አንጅባብ ይስቀባቴ ምቲ ጅባው ኦሮሞ ሞርከቶዳ ቀባቴ ፍስሚቲያን ምንድን ነው ማኖሮሞት ዋንጀር ንቱፈጭ ቺደኒፍ ዋንጀሪ ወልተውዳ በኒፊጁ አከስት ቱፈተምኔቹ ያሳውሊ ወሊ ከበጀኒቱ ወጅኒና ደማን ይተላረኩን ጎብ ካናከዘት ይስላጅ ኦሮሞን ሲንጃራማ ከበጃስ ነርገታ ካናፊ ዲኒኑ ቢትምሱ ወርባዳ ዲኒ ጉዳኒ ኡመታ ኦሮሞ በሪ ነብራቲም ጀማሩ ሞመሌዋ ኒያ ብራን ቀቦ ኦሮሞን ዲን ቢራንጅሩ ዲናንጋ አጋስመራ ንቲኙ ተማታን ትራስንጅሩ በር ናዋገዲት ጋ ለነፍሲን ሳበላለኒ ባላራ ዋርጉን ደንደው ኩን ሰደርካ ከሚቴቱ ጋላ መንግስቴ ጋላ አከወሮሞቱ ዩኑ አረፍሳረኝቹ አከወሊ ገለወሮሞቱ ዋን ማንጀቹ ኒ መለቤክ ዋታማቲንጋ ይገለ ዋን ሰሬ ዳፍ መለ ኡመተ ኦሮሞ ወሊ ገላ አረፍሳሩ ዱጉማ ቀልቢገ ኛበላ ዳ ዋርጉ እንደንደኙ ካናፍ ካናምኑ አረፍሰኒ ነማዋ አረፈመው ዋሲ ጠውቱ ይዋ ወይ ትደቀይባ ነማሲ ጠውበ ኮኪ ነማማ ነምኒ ማላ አንጀደበ ካናፍ ኑይ መድረኮ ንረኮ ጭማውልት ተጨጩ አቀወሮሞቲ ማለት ገርቦ ኢሊቲ ኦሮሞቲ አከሰቲ ወንቲ ረኮ ጉዳ ቀብ ማለው ማን ኦሮሞ ኡመታ ገርቡማ ፍራ ፍንጭሉ ከዛ ኡመታ ተቆጁ ኡመታ ያኒ ገርቡማ ፍንጭል በፈን ኡመታ ባዬ ትቦነኑ ለማን ኦሮሞ ኡመታ አየው ፖሊስ ከሆነ ማለት ትንሽ ፍያ ደግሞ እሺ ነገኝ ወጣ ፍያ ባየቱ ራንዶስ ለገነ ገነተኝ እማ ዋይ ጫላ ራንድ በቻንተኝ ጫላ ካናጂሳ ጂስ ብራፊት ዴ ከማጀሩ ኦሮሞ ወለ አንኖን ሳፍ ግኔ ከዚህ ዘኔ ካንኖን ሳፍ ዴ ከማም ባለቴ ያለቴ ተቆፋቄ ቀራከቴ አከራሙ ተቆጥ ዋንስ ተገናኛ ያለቴ ነው ኦሮሞ ኦሮሞ ነው ያቺ ኦሮሞ ኦሮሞ ያቺ ሲተኛ ክስኪኝ ያው ማለት ነው ያለቴ ካላ ኦሮሞ ያለቴ ወጀታ ኦዱት ነው ተከኒ እስቲ አይ አሉን ጀተሳው ብለቲ ገኛ የሮ ወጀመ ተቆማ ወጀታ ነኝ ኛከኝ ወጀታ ያደጋ ይሁን ቀፋ ነው ወራቱን ከመሆኑ ሰርቲ ማለት ኮመነት ወልቄ ካሉፊ ማለት ይወለኑ ታሉት ማለት ወልቆርሰኒ ተቆማው መጥቆሞ ሶሻል ሚዲያ ከነ ተከም ሰገብ የከወሊቱ ካምባ ጋር ገና ያባ ይገርሙ ወለራሱን ባይጃ አሲ ገርሙ አንዮም በሰው አለ ማንቀመሽ ቢሆን ለተቆሩ ዘዱ በሰንተዛ ቢካራት በታዳማት ኦኬ
ያመ ጫላ ብልቱ ነው ያደው ጀታሪ ማረው ጫላ ነው ወሬ ገመድ ጓና ጫሉ ሰደፋ ይበራ ደፋ ኦኬ ወጭን ገና ቦት ይወዱ ማል ይወዱ አትሉ ነው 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 ዲናው ዲባበል ዋን ዲናው ጅንጅርቶ ተለቀቀ ዲፎፊ አትሌ ነው ዲያቂት ፎክራ አትሌ ዲፎፊ አከመረቀቀ ኦሮሞን አዳ ቀፋ ገዳ ቀፋ ሲራ ቀፋ አረባ ምትቆጭ ዲያደርስ አትሌ ዳንዲ ሰነረዲ ዲዳንዲ ተማቱ ነው ስዳንዲ ተማቱ ነው ነጋቀ ታጌ ፈዶና ማንት ለማኑ ባትኔ ኮኮፋ ዱጋ ጫሩ እንደ ሳካ ካና ብስሜ ዲ ታጫና ዋን ነው መጫራ ስኬ ሰንደርቺ ታጫሉ እንደ ሳጎታ ሲገሬ አኔ ፈቲ ማቃጫሉ እንደ ሳሰው እንደ ፈጫሚዎቹ ጉጉት እጀገኛ ጣሉን ጥቀን ኑዋማ ከንጀቻ ሩዋይ ሰገየው ወለሰገኛ ዲኒን ጀላ እንደባምሲን ጀነሩበታል ዲኒ ተቆረሙ ራስ ተቆፋል እኦክሶ ኦክሲ ዲም ሳውት ካሳይስ እንደገበራ ለብስቲያና ኖማርስ እንደሰኝ ይያካል አናውዲኑ ናገይቦ ኦኬ አቂቲ እንደ ተዋለሙ ቀበጀቴ ፋልሚት ወጅን ፋልሚስ እንደያኔ ለማስ ፈለሰለ አይ አይ ከልቶ ፋል ባውደን ሂሳብስቲ ማንኪ የፈበጨ ቀብስ ከሱማን ፍክፍል ኮማንዴ ማማኒ አኔ ከትደረው ኦሮሞን አዳሚ ኮማንዴ ይፍሰፉ ይከት ጋዝን ጋር ፈጥጂ ደፈንዴ በኢማሊክ ባስቲን ተላሳኒ አይጀቹኒ በካ ዋን ሲንት ተለክል ሰምት ያን ሞነ ማዳ ሰፈው ልጅት ይላው ሮሞ ዋን ቤኩ ገለማ ከናፈኝ አረባ ዲገት ይላ አኒ ለምን ይያ ራሱ እንደው ሲገል ያዳን ነማነ ሞቹ ደደብ ከበጅማን እንደቻለ ወፈላም ከቆመ ኦሮሞ አኒማራን ኮዴ ደው ሶፍ ጋፋቴ ጋሪ ዳበር ኦሮሞ ፈኒማለል ኦሊ ኦልማ ማለተን ኦሊ ለምን ጂመ እና ማራቱ ወፍቴ ሱጋሮ ወላላ ወላላ አገዲት ካነበክ ትኒ ታኒ ማን ይኩን ላቤ ካጋፋ ያደክ እንደን ማዳ ከሰለ చాలా బుద్ధిమే కొన్ని మాలి రక్కోని సా మాల్తుంచే రక్కవే ఫాన్నోడమో ఒరమోదాన్ అదం సమేతి రాతో జిర్తన్లు చక్కడ గాజిరుత్తి ఒకనో మన పర్షోత్తి ఇసాస్తా ఎన్నితా వల్తుమని ఎన్నిట్లే కడు కాసే ఉ సజెట్టు జిరని నుతి జిబ్బాన్ సాబే రాంకా ఒగరు కలేస ఒర ఫర్షోత్తు గా చాలా నమ్మ ఫర్షోడు కూడా వేక్తా కన్ని ఫర్షోడు గోజిన్ ఒకడే వేక్తా ወረበቁ ታሰው ጅራበለት ሜዲያ ራ ነው ነው ወረበቁ ጅራበለስ አማረ አትጂ መጤዋን ኦዱና ማቀበተቶ መነነ ማይሴኒ ንሺ ጫለነ ማፈርሶ ድሁም ትሺ ሀቢቲ ያንጋ ፊሳ ደግ ፈዱ ኮይ አወሲ ማሲኒ አከጅለኒ ሲንጀ ደመሪ አከሲን ጀነ ወራምበት ወዲ ማረቆ ጋፈርሶ ድሁ ነው ነው ራሽ አጀጀ ከማቀበተ ዱቢና ማቀበተ ሶዋን ዱጋት ኮረት ምንዳል ጅመቴ ባና ማሽን ትቶይ ሐሳረም ዲቁማ ብራት ታንሳ ሲቲና ሲቲና ኦሮሞ ሳይበ ሳብረ ጅረረ ከጀርቲ ወልቱሜ ወልረ ዱካሴ ጅራ ነፍጠኛ ወይ ተካ ማ ጫላ ብልቱሜ ወዱ የማን ማረቆ ከባ ማንኘኙ ገዲ ወርኩት ሜስ ማኪና ሳገጸበ ሲ ማረቆ ከባ አትማልጎቴ ኦሮሞ ዱን ቀው ጫለን ሲቱ ዱ አመለ ጫለን ዱን ቀው ነማ ኦሮሞ ላጀቱ ለበት አት ማልጎት ኦሮሞ ዳ ፋይዳ ተኮ ቡስቴ ሻልፈሳ አኒ ገዲም ቦሳ ወራ አላ ወራ ጅባ ባለ ጉጋ ቢት ፈመና አልቆ ዲት ጀቻለ ጀረኔ ዋብራዲ ማኪ ማኪ ኦሪ ገዲም ማኒዮ ጅሎ ማለከነ ናሚ ኦሮሞ ረቲ ቁባ ከቡ ኢንሴኒና ናሚ ኦሮሞ ኦሮሞ ዱልሳ ናሚ ወል ናቹ ኦሮሞ ከነማን ኮዲ ማልጎት ታንቲ ማባኔ ኬስ ይበለ አከ ኦሮሞ ተርሞ ነው ከስህ እጭን ቀበሌ ጀጣ ገላ ያደገልና ከነንታይ እኒኒኒኒኒኒ ጥቂት ሞጭ ካበዱ ከማና ገብሽ ደቂ ቢሰን ነው ማማ ወጭ ካሳ አረጋት
ani akka oromo toromo kiyana jala mi damu barba inni bosana senu kabaja na kini galu barba atinya te ude bar inni qorra ke setaye inni motumma seran bulchay igel man robot sigane bishani niti ubal udur chali samu ke sambali sayada oromo na kini to kuto akani wolam mat waljalla turat wajata adabdanu bale balda ganta ማሽ ኩኒን ደን ዱዋው ከንዲ ተቀባ ኢትዮራ ቢታ ኩኒ ካታፊ ተን በሚትዋር ከቲ ሰንተ የሉ ቡኒን ባለማ ማላዱ ከጀት መታራስ ስላሙ ቦይቾ ተቆፋ አሲ እንገዲ ከንከ ስላ ፔጂን ካንቲ ቦታ ሳጅራታ ሲጅራች ሳ ጋፋ ማርሰር ፕራኒ ሲንከዲ በይሳ ገሬታ ቱረ ኢሳ ሰገሬ ሲታ ቱረ በዲ በሌ ሰከንም ተቆቲ በዲን ከቡጀቻን ጆ ላኪን ሞከኒ ዲን ነጂ ሱምበርዋን ኖ ሞ quanto cotuno va senza mettere in avanti una no come dice ma be che tani non va bene oggi fa male perché hai bacca sabbe ora mo mo vuol gibito ma ne vuoi dire ah è a tamo tan nagara non c'è la నగాని సింగాపర్ మర్రి నగాకి సని అక్కం చుట్టు చాలా బుల్తుమే మకినా సాకస్తే il mano romo duni sagia la ma che se ne mamma che abbaggio la ma li fa capo da dinie da fa un baciato inni cani mo te due te push for gola la che push for gola tun te inni chala bultime saudi arabia tinni jolle romo kharabi inni chala jolle romo ije che sa va se ji se kan viet gali se na kan bekta ni beka ani wani nu chete ni bekta se na kan akkas godhanii oromoonni keenya kan jedhamu isaanii kan warra akkas godhanii abashoonni oromoo ma ta'uu isaa fida duukaa fa arsees ol qabees gadi qabees oromoo teennaan gaallaadha faayidaa hin qabu isaaniif digaleera. kanammo hon jirani tadarajjaani kan seeraan hojjataa jiran durii kaase bara yaadigii kaase dannatii keessa kanuma kan hojjatantu jira kun immoo kan baay'ee faarsamu miti hundu'es jiraates oromoo waan miidhus waan buusuuf isin qabu isin dhibu keessa nama ajjeesechaadha oromoo ija ajjeese akka ashaaraa hin taaneef ija isaanii coqochoke saudi arabiyaadha ajjeese nama dhufee dhabar maayyata amma qonnuti kan qabannee ta'ufne namni oromoo tokko miidhamuun qabuudha beekte ati janda akkasii mana kee ani kan jedhu jechuudha dhuguma caalaa naftanyaa turu yookaan fannoo turu kutee fannootu makiina irratti jajjabsee jettanii yaaddu simmee kanuma na deebisa mee fannoo kutee finfinnee keessatti acaaluun jedha caalaa rukutee jettan isin oromuma keenyaatu walirratti diinataa jira caalaan balleessaa qaba balleessaa hutoo qabu garuu dhiibba akkanarraa geessisuun xiqqoon barbaachisu maaliif nama balleessi tokko dhiisuudha adi caalaan faayidaa oromoodhaaf isin qaba jedheetin yaadu garuu caalaan balleesseera caalaan bar nama irbuu qabu irbuu sana ganee nama warra qabsaa jiru arra qeeqaa jiruudha inni akka irbuu qabu beektanii irbuu ganeeti bari. ganaan irbuun sun oyyuu isa gaafata isa kunoo wajjiniin amma buleetti nuti caalaa dhuhu naftanyaa rukutee faannoo dhufee rukutee jettanii naasayinaa kana sheemii siin qabsiisa kolfaa iyyuu malee dhugaa rabbii kolfaa kolfaa finfinnee keessatti wal rukutanii naftanyaan akkas nugu maali bara hunduwaa nu naftanyuma himanna ufii keenya walirratti dhuullee ufii keenya wal rukunne naftanyaan fuulaa fuulatti dhuftee oromoodhaan harka dhibba keessa harka shan yoo ta'edha kan isaan oromoo ajjeeste fuulaa fuulatti dhuftee karuma oromoodha naftanyaan kan oromoo oromoo madda'oo godhatte oromoo madabar
Ormi takka e sarve oromonju. Oromon finfinne ke saste oromon bakabira me naftanya mali firrukul isan harkan qabammo isan sibila hin qabammo isan namami tigotumma hin qabammo oromon malif guyumata ke naftanya takarugutani nu nagarsisin yero hunda nami tokko finfinne ke sator gutami naftanya nufte urukutte naftanya nakas nu gote anno nakas barota kase ofi ke na ofi